Akka naannoo Oromiyaatti isheetoofota garaa garaa mootummaan labse keessa labsiin misooma Ruusii isa tokkodha. Godinaalee lixa Oromiyaatti argaman keessa godinaaleen Jimmaa, Boonnoo, Beddellee fi Iluu Abbaabor warreen misooma Ruusiif filataman keessaa isaan adda dureera. Godinaalee kanneenitti yeroo duraaf lafa hektaara 1,100 ol misoomsuuf kan karoorfamee hojjetamaa jiru yeroo ta'u, kana keessas lafti hektaara 1,600 ol godina Iluu Abbaaboritti misoomsuu irratti argama. Qonnaan bultoonni godina Iluu Abbaabor Anadaarimuu waldaan gurmaa'uudhaan Ruusii kilaasteraan facaasan kunuunsaa jiru. Bultoonni kunneen misoomni Ruusii bu'aa olaanaa qabaachuu himanii sanyii fooyya'aa fi lafti irratti misoomsan jiraannan kana caalaa hojjechuufis qophii ta'uu isaanii dubbataniiru. Misooma kana pilaastara nama 12 walitti ijaarramneeti. Qotaa jirra hektaara 8 akkatti qotaa jirru nama 12 hojjechaa jira jechuudha. Hanqina xiqqoo lafa qabna lafa dhabne. Hanqina lafarraa lafaatu xiqqaate lafni hunkee kanama dhuunfaati. Isarra wal ijaarame xiqqoo lafa dhabne malee hanqina isa lafa harkaanee baay'inee bal'ifnee ni qonna Ruusii kana bal'ifnee. Mootummaa nu bira dhaabbatee nu deeggaree akkaataa itti nu tajaajilamnu nu gargaaraa jira. Kanaaf amma gammannee hojii baay'ee ariifannaan rakkoo keessa bahuudhaaf abdii goonee jirama. Callaa guddaa nuti argachuudhaaf isa kana nuti akkasitti buufnee mi'a hafnaa ni haramnaa bakka as akkasii qotookkannaa ogiisan bakka yoo akkuma lafa irra baay'ee qonnaa mi'a. Intaal 56 dhibba fa'a bakka akkatti argannu yaadna bakka. Karoora keenya Ruusii karaa humtaala 800 argachuudha. Immoo gaafa callaasaa gaafa arganne gabaa ariifiin argannu bakka gabaan keenya gabbo'aadha. Waan kana maashiniin Ruusii kana akkasitti nu dhaabbatu. Mootummaan kilaasaraan nu qindeessee akka waan maashiniis nu wanni godhu ammas deebi'ee hanqina lafaa qabna. Nuti immoo warra kilaasaraan ijaarame kun lafti kun nutti xinnaate lafti lafa jiraatu kan jiraatu ta'e lafa akka nuukan kilaasaraan ammallee namatti dabalanne akka hojjennu jechuudha. Bulchaan Anadaarimuu Obbo Biraanuu Lakkaasaa misooma Ruusii milkeessuuf xiyyeenyaan deeggarsaa fi hordofiin barbaachisu taasifamaa jiraachuu kaasaniiru. Itti gaafatamaan waajjira qonnaa godina Iluu Abbaabor Obbo Asjannaaqii Admaasuu godinichatti ganna kana lafa hektaara 1,600 irratti Ruusii kilaasteraan misoomsuuf karoorfamu himanii hanga ammaattis lafti hektaarri 1,800 ol faca'u dubbataniiru. Naannoo aanaalee 7 kan ta'anu hojii misooma ruuziitii fi potenshaal yookiin haalli agroo ekoloojii isaanii mijataa kan ta'ellee itti daballee jarreen kanaafis karoora sirriitti qoqqoodne hojii kana milkeessuudhaa fi hojii hojjetamaa jira jechuudha. Kanaaf naannoo dhiheessii callaa guddistuu sanyii filatamaa isaa wajjin wal qabateellee naannoo Daarimurraa beeziksiidiin jira waan ta'eedhaa fi aanaalee godina keenya keessa jiran kan birootii fi madda sanyii illee argachuu kan dandeenyu aanaa Daarimurraa akka ta'e qorannoo qonna baakkoorraa illee sanyiin fooyya'aa hin jira waan ta'eedhaa fi achiif illee yeroo nu hafee jiru kana keessatti qonnaan bulaadhaaf yeroo nu itti sanyii dhiyeessuudhaaf of qopheessaa jirru hin jira. Bulchaan godina Iluu Abbaabor Obbo Ndalkaachoo Tafarii kallattii mootummaan naannoo Oromiyaa inishiyeetivii Ruusaa irratti kenne milkeessuuf hojjetamaa jiraachuu eeranii rakkoowwan qonnaan bultoonni kaasan furuuf xiyyeeffannoon kan hojjetamu ta'uu dubbataniiru. Akkuma hojii nageenyaa irratti hojjetaa jirru hojii misooma Ruusii kana irrattis qabannee hojjenne milkeessina waan ta'eef 1,100 miti isaa oliyyuu milkeessuu dandeenya jechuudha. Maaliif lafa jiru laalleerra qonnaan bulaan baay'ee qophaa'aadha. Dhumarratti yommuu oomishu kun ga'ullee gabaa isaarrattis gargaaruu qabna jechuudha. Malee daldalaan gidduu galee isa qonnaan bulaan oomishe akkuma barbaade fuudhee fe'ee inni baasu sirrii miti jechuudha. Gatii barbaade gatii dorgomaa ta'e hawaasni kun fayyadamaa ta'uu qaba waan ta'eef ammumaa kaasnee gabaa irrattis hojjechaa mekaanizeeshinii kana barbaachisu irrattis hojjechaa nuyi hin deemna. Sinirraa kan nuyi barbaannu baay'inaan oomishuu kilaasteraan oomishuu ogummaadhaan deeggaruudha. Dhimma gabaa, dhimma daandii, dhimma shiilerii isa kana mootummaan qabatee irratti hojjeta. Misooma Ruusaa kanaan dura aanaa Daarimuu qofa keessatti hojjetamaa ture gara aanaalee godinichaa hafanitti babal'isuun hojiin facaasaa geggeeffamaa jiraachuu ragaan waajjira qonnaa godinichaa irraa argame kan inni mul'isu.